Fayyaadha. Akkamati jirta? Jirra jirra, baga gammaddan. Congratulations jenneen, abbaa Abdii. Congra, congra, baga olmaanuu gammannee yaaboo. Nagaami. Alhamdulillah. Mushurraan lamaan akkami? Mushurraan biyya barattee, abbaan Abdii hoo? Mushurraan biyya barachuu jirti. Abbaan Abdii duraan horee ka abbaa biyyaatiin hin beekta. Eh. Akkasii wallaahi, maashaallah. Ijoolleen bara amma nuti giraa nutti gale, amma Feesbuuka kanarratti maal jedhan beektaa? Abbaan Abdii dhuguma fuudhe jennaani, lakkii, geemii mooyatameen bitiniin adabbii qixaatiin fuudhii waan ta'eef fuudhe malee aruuza dhugaatii miti jedhanii, waan sana akkam jettu? No, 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 no. Akkasii miti, prank miti, fuudhe, dhugumaan fuudhe ni ka'a garuu. Eh. Ciinillee boodarra jedhanii, ati Febraarii kana keessallee cidha godhachuu fedha. Okay, kareen gaddaa ni kaa? Ni ka'a, ni ka'a, qubee walii hidhan. Oh, bareeda. Akkas tanaan Facebook irratti waan akkasii ergee, karaa TikTok irratti mootu hordoftoonni isaa abbaan Abdii akkamitti guyyaa gammachuu hagana gahu dhoyfate jedhanii gizee haasayan argee, sanuma sanii fi ammallee kunoo nama 2000 fidaa jettanii, 2000 taane, misirroon as hin baane, prankiroon eh? Uffata jijjiirachuu jiran, uffata zannatu jiran ayyana jechuun asli. Okay. Sargiin hin dhoyfatin jedhiin kaa'ee dhufna. No, sargiin live, direct live TikTok irratti hin deemu guyyaa sun. Oh, direct deema. Een, walumaan gammana nu martu. Bareeda akkas taanaan. Sargii isinitti hin himanna malee, sargii isinitti hin himanne boodduu ami. Baxa baay'ee. Dirqama. As baasi jedhi, as baasi, qaama mushurroota lamaanuu ilaalla. Man amma si as baasa kana uffata kaa'achuu jiran. Akka ida bulanii jiranii beektaa? Amma reefu riba kaa'ani. Magan. Hin beektaa miree waan mushurraa. Aadaa keenya aadaa itti bulan maalitti beektare miizeedha. Ay, miizeera ture, hin agarre yaa'u. Miizeera laa. Ayee. Bakka bakka hin jirretti inni immaa hin mul'atu iyyuu. Daanyaadha. Translate isaa laami. Daanyaa bultoo. Akkamitti bulan? Jijjiiramni jira? Abbaan Abdii aga fuudhee as waan duraanitti irraa akkas. Dhadhaa Jijjiirama kana lallaalu. Sirriitti sirriitti jijjiirama qaba moo? Asbaa'ee gurraacha Afrikaa. Allah. Oh, dhufe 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 dhufe. Maashaallah, bareedee jira. Magan diina dhullee hin diimanne abbaan Abdii. Obboleessa asli. Abbaa Abdii. Amma nama akka nama guddaa yaadu jammare mem dhiyeena kana. Akka mushurraatti yaaduu qaba dirqama. Egaa inni beektaa nama lama, tokko ka publiciiti, tokko illee ka privateiiti. Ka jireenya kun amma nama guddaa ka ammoo itti social media dhufu isii waan bira dhugalee hin beeknu, sun jijjiirama biraati. Muujizaa biraati beektaa sun. Ajaa'iba. Akkasii wallaahi. Awoo, namni mara gammadeef gammadaniif jiran garuu namni mara, maashaallah. Namni Yaa. Fuudhaaf heerumni guyyaa dhaloota lammataati, namni nama akkam nama baay'ee gammade. Rabbi isaa milkeessu, Rabbi umrii waliin haa dheeressu, rizqii bal'oo Rabbi itti haa kennu, Rabbi isaan haa milkeessu wallah. Doktor. Akkasii wallaahi, hin dhufa, hin dhufa, amma hin dhufa, hin dhufa. Idanumayyuu waan dhufu si'a. Idan dhuftame babdi. I'm coming today. I'm coming today night. Halkan The kanaa hin same dhufa. color, the same filter, the Faarfate same abbaan uniform, Abdii the same xanyaan thing watermelon is Eda coming. durbummaa sii fudhate. Never give up. Afara. Never. Anaa saalfadda abbaa Abdii. Kophaa dhufta moo mushurraa wajjin dhufta, abbaa Abdii? Amma kophaan dhufu jedhe. Jechuun akka pirezidaantii Maammee sanitti yoo jaartii wajjin dhufte. Maal taate, abbaa Abdii beekta? Eh? Abbaan Abdii hin fuudhe bar. Sargii abbaa Abdii deemnu? Eh? Neetworkiin qabe. Guys, neetworkiin qabe abbaa Abdii. Abbaa fuudhe. Hin jira. Abbaan Abdii qabame akkam gootarre? Abdii fuudhee jetti. Naga waljeessite wallaahi daa'imattii sagaleen. Maaliif beekti fuudha kana mee daa'imman? Abbaa Abdii. Neetworkiin qabe abbaa Abdii. Abbaa Abdii. Uummata abbaan Abdii hin jiruumi? Gaggabdi. Dhiirri zamana kanaa yoo durbummaa argite ni gaggabdi. በዚህ አጋጣሚ naaf hubadhaa. Hin sobdi bar dhiirri bara karaa beektan yoo jiru shamarranii Seenaa abbaan Abdii nu gatee deeme bar. beektanii saamni sin seenu wallaahi wallaahi osoo durbuu baay'ee arganii hin beeknu. I think network. Durbummaan binamaan jedha. Mushurraa waamuun ooltu. Baga hin qabaatin. Mushurraa waamte. Kabaja kalqii garuu. Qoyaa hin dhufa innaante mushurraan miira keessa jirti. Haraam callaadha. Miira keessa Garuu dhiira jirti. jettee Obsa rakkate. Isin simmeetiin beektanii bar uummata fiqirii hin beekne. Mushurraan miira keessa jirti qoya haa dhufu. Akkanuma አንዳንድ ሙሽራ ስትሆን ስሜታዊ ትሆናለህ። በቃ dalagaa hunda dhaabdee jaalala kennuu deemta. Ayyee bitu. Neetworkii miti jaalala kennuu deeme. Ishi. Kuin hamraa faanti warri jaalala keessa jirtan achi biyya faranjii teessanii biyya baqaatti jana janaa jirtan. Kuin Amiira. Abbaa Abdii irraa baradha. Atillee gaaf kaayiroo dhufte akkatti addaan kuttee shilim jechuu qabda. Astaghfirullah. Shilimii bareeda durba iyya Atillee xurumba akkanatti addaan kuttee qotanoo አንቺ ምድርሽ ሞክሪ አታልቅሽ ኮመንት ስር ሄደሽ Yoo bilaata jetti. dhufaan jiru በቃ Miskiina wallaahi laazim. ወይኔ ሄለን አለቀሰች። አላህ ሰብር ይስጥሽ ሄሉዬ። አንቺም የእድልሽም አጣጭም። አይዞሽ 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 ሄሉ እኮ አይዞሽ። Mommy. Mommy. Jarri geeffataan jiru dhiroo nu gatee deeme. Abbaan Abdii geessu hin jiru. Badasli. ልዩ በጣም ስሜታዊ ነው። በቃ አንዴ ከያዘ አይፋታትም። Astaghfirullah laazim. Yaaduma yoo osoo ta'u maal jechaa jira jedhee wallaahi laazim hasaaba jiraa yoo wayii. Ajaa'iba bar. Kana jireenya kiyyaa deebi'ee odumaa hasaabu. An garuu akkas arge adabbii qixa adabbii fuudhee jedhani adabbii itti kenname jedhan geemii mo'atame Ishi. Adabbii fuudhuu qabdanii fuudhe jechaa dhaga'e. Abbaan Abdii Taan adabbii fuudhe. immootu namni yoo walitti karaa'e piraankii keessallee walitti urgaa'u mala rabbi walitti haa urgeessu. Yaa'u Bagan. Ooma dhaga'e hasasaa gurra na baata isinitti hime. I am so sorry, guys. Nasra. Ay, Nasra. Adabbii. Nasraa fedhan yoona garaan isaanii gubataara. Nasraa. Abbaan Abdii Nasraa fedhan illee lafa gatee isinii irratti fuudhe wallaahi. Abbaa Abdii. Guys, abbaan Abdii dhufaa jiru akkam gootan? Jarri hin gaggabde isaa. Hin fuudhe jetti kun jala. Adabbii sanaan argeen jira. Adabbiin abbaa Taa'ee Abdii eegamoo isin biraa baya. Tokko du'a ture. Koomentii barreessa. Jedhaniini. Haga inni geeffatee dhufu asuma keessa taa'u Amantaa kee bayu. jijjiiri jedhaniini. Eh? Sadaffaa mootuyyuu Haga geeffatu eeguma bayu. Sadaffaa mootuyyuu Eegi jedha hundi isaa. እናንተ ዘበኛ jaarsaaf jaartiin na seetanii an doktora bar. Ergasii duurra Kalee amantaa dhaan kee ta'ini. jijjiirra jedheen itti fuudhe. Baatima takka onlaayinii irraa bannaan na tuffattanii kana zabanyaa jaarsaaf jaartii na godhuu keessanii akkatti. Eh? Eegi. Eegi jedha koomentiin hundi isaa. Eegi, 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 eegi. Yaa Rabbi dura koomentii kanaa. No, no. Miskiina wallah. Bahaa bahaa. Jarri hin dhufanii bahaa. Ayyee bahaa bahaa jarri hin dhufanii. Maal jedhaa amma kun mi'a maariif kun? Yeroo naanaatti Dhufaan jiru ka. Osoo mushurraa eenyu aslilleen kute kun olaanaa. Miskiin asliin mallee nu bohaarsullee kute amma adduma taa'u jirra mushurraa abbaa abdii eenyu qos jenne.